dhiifataami. Waa waliin numa dhiifata ani imaanaa tana beektaa jiilan qaba abbaa kiyya waa imaanallee hin jiru immoo numa eege xiqqee tana micoo tanas quba qabaadhu. Mana kee moo? Kottu kophee. Manaa eema quba qabaadhu imaanaa hin jiru imaanaa tana afaan hin jiru ani jiilan qaba ati numa laalime. Deem baay'ee. Nadhaan mataa sanuun qaanfatu amaanaa. Baabaa kiyya iyyaatiin rabbi si duuba jiraayyee. Wazaraddin! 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 Wazaraddin koo gabbee Amaanaa namaa nyaatteeti ati akkanatti mana keessa ciifta nama. Izzaa'in hirriibaa duraanuu maali ati ganama kanaan kadeemarraa fuudhe sani mi'ati. Eeyyeen. Duboo deema baatii lamaa duwwaa akkamiin nama gaafatta hin qaanfattu ati. Ayi siifin deebisettee deemaa fi qarshii 2000 narraan fuune. Imaanaan namaa gala qabdii bara. Biyya tana keessatti amaanaan egaa irraanfatame turee jira dhageeffadhu. Amaanaan hin jiru. Amaanaan ati haasoftu tun dur warra dhugaa hojii awwaalamtee jirti. Ati yeroo tana keessatti deemana kannitee sanuu yeroo beelti haatee nama gootee haati haati dhiiraa haati dhiiraa waan luysistu dhabdee dhiiga ilmoo luysisaa jirtutti ati deema nama kannite amaanaa naa jabeessi naan jetta. Deebitee waan akka daabboo saantus gorodhuuf qarshii 2000 na kannite. Kun lamaan ati naa kannite sanii na kannite sanii fi deema na kannite deema 2000 sanii daabboo bitachaa maalummaa tiyya baatii lamaaf hin dalayne qaamaa baasee na laale adeeroo. Dhageeffadhu ammaan booda waan mimmi'aawaa naa qabi jettee namatti hin kanneen. Si galaami waan mimmi'aawu deema na kannite saanduus godhadheetiin fidee daabboo qarshii 2000 na kannite daabbootti bitachaatiin saanduus godhachaa fixee adeeroo wanni ati haasoytu kutee jira zaman ammaan booda deebitee nan gaafatin deemu mannillee akkanarraa hin fudhanne manneenillee kiraadha kiyyallee miti hafatallee seerana seerana fuudhuu hin dandeessu firraa hin dhorgaa dhiira akka kiyyaa jedhe amma deemee. Kanaaf amma imaanaa biyya naan kennitu jechuudha. Imaanaan dura haftee adeeroo awwaalamtee jirti. Deemii sin jee. Imaanaan tiyya waan takka siin gootu gaa nyaattuu haraa waan taateef haqa kiyya kanarraa fuute hin gabbattu ittiin waa takka ittiin idaatu hin gabbattu imaanaa tiyya asii haftu. Se boodeem pirootiina see. Awwa deemee sirraa bakka jiraadhu imaanaan tiyya silaa waa takka hin gootu haa inni kiyya abboo guyyaa kee amaanaaf galaa beekta fidditan. Jireenya amman tanaa bara baay'ee ulfaata ni beekta. Yoon si hime jechuudha waa'ee miciyyoo tiyya tanarra baay'ee takka ulfaataadha beekta. Qoy du'isa akkamii dute isiin? Dute isii malee bar namayyuu dute akka isiin dute namni irraa quba qabu hin jiru bar. Way duute silaa ka du'e sanuu irra wayyaa namni du'e bar obbaafata furmaata beekta. Zabana ammaa kana keessa wanni hedduun takka toltuu fi hamtuun addumaanuu namaan beekamtu ni beekta. Gaaf takka akka tasaa ta'e imaltuu deeme. Yeroo tan intalti tiyyi tun xiqqashoodha. Xiqqoodha. Ni beekta gaa. Tokko tokko jallaan gaa ganda keessa nama booda qe'ee keessa deddeemuu waa balleessu gaa siif gala. Tana jee waan si ibsu hin qabu. Akkuma beektu dhalaanis qalbiin isaanii yoo namni eege malee uummata of eegu miti. Jireenya keessa nama biraa nayxe na malee. Jireenya keenya keessa nama biraa nayxe akkasumatti gaafa waan sana irratti dhaqqabu nikaas fudhattee badiisii waan balleessite waan fitti beektuuf. Abbaa cinqii nurraa dhiisi gaanaa si jiraami. Way waanuma si fakkaataa dhalte waan siif naha. Way kurfoo tiyya maashaa Allah. Abbaa guyyumaa haasofte seenaa ta'e guyyumaa namaa hin. Abbiyyee bara akkasii miti. Numa haasofne malee hamtuu biraati miti. Hin yaadu haa. Abbaa kiyya maa cinqatta? Fataa jiiga. Addunyaan hin guuttamtu. Namni ni samaanaan beeku. Aboo numa dhalte wallaahi dhale jennaan dhugumaan dhalte kam ani yaa caalaa keenya kana booda yoon taa'e Allahu akbar. An kana booda waan taa'uti lakki garuu deeme ati ammaaf ni ga'a. Garuu maashaallah wajji isin haa dhiisu intala teetis rabbi si haa guddisu. Aamin aamin. Nagayaan tura. Abbaa nama garte hundatti cichii kennimin. Intala tiyya maalin godha bar jireenyaan nama dubbisa. Madaa nuti qabnu ati hin beektu. Dirqamaan na dubbise maal godha jetteeti. Waa hundaa'u numaan obsa. Sittiin obse obsee tiyya. Amshiira yaa. Nama zamana ammaa kana. Namni zabana ammaa waaqa iccitii itti himanii miti. Anis hammeenyuma madaa kanaan na dubbise. Dhugaa keetii almootii yaa. Hasi nyaachisu rabbiidha. Ilma namaatii miti waan ta'eef. Ah, wayyaa intala tiyya dhugaa baanta yaa ammaa tiyya. Ah. Baabaa tiyya nagaan ture haa. Deemeetii waan nu fidee dalagaa dhaqeetiin dhufa. Jabaadhu haa. Baabaa kiyya yaatiin rabbi si duuba jiraayyee. Hoggayyuu yaadaan na balleessa sammuu. Maali maali jirti? Caalaa. Ayi, maali Nagaa. jirti? Nagaa mi'oo. Fayyaa. Fayyoo. Atiin kun bar seenaa addaa qabda. Aboo seenaa seenaa teenya haasa'uu nu dadhabne hojiitti hin deemu deemaati. Na dhageega amma. Seenaa tana jiilaan qaba beektaa umaa waan takka haasa'uu hin fedhu. Waggaa 5 hidhamuu, waggaa 5 jiraachuu. Ati gaa waggaa 5 hidhamtee waggaa 5 jirta. Carraadha ati dhiisi amma cinqii jireenyaa kana gadaadhu hin dandeenyuti hojii yaana. Ati mee hundaafuu ka'ee quba qabaadhu kaanonni bakka takka hojii jiru. Waa waliin numa dhiifata ani imaanaa tana beektaa jiilaan qaba abbaa kiyya. Waa imaanallee hin jiru immoo numa eegati kee tana micoo tanas quba qabaadhu. Mana kee moo? Kottu kophee? Manaa keema quba qabaadhu imaanaa hin jiru imaanaa tana afaan nan jiru ani jiilaan qaba. Ati numa laalime. Deema baay'ee. Nadhaan mataa sanuun qaanfatu amaanaa. Oh, gowwaa isaati. Zamana kana keessatti amaanaa nama dhaammachuu jira. Ganaan xuluq godha. Xuluq illee xuluq ajaa'ibaatiin godha akkam. Mee ammaan gadeemeen duuba deebi'ee ilaaluun malee. Adeeroo amaanaan zabarul aakhir jira malee amma waan jiru. Namni kun nama amaanaa nama kannatu ture. Gaaf tokko haadha warra isaa nama wayiitiin amaanaa haadha warra kootii naa eegi an hojiin deema jedhee yeroo amaanaa itti kannatu. Haati warra isaa namuma sanii oliin baddee kan nikaa qabdu namuma saniin oliin achi buutee dhabamte. Namni kun gaafa sanirraa jalqabee nama amaanaa nama kannatu hin jaalatu. Akkasumattis ofiifis amaanaa namatti hin kannatu. Kanaaf namni kun yeroo baay'ee nama amaanaa nama kannatu yeroo argutti ni jibba. Dirqameetuma ilmoo isaa amaanaa nama kannate. Akkuma barametti harki hanna bare dooluus sosso'a jetti Oromooni. Amaanaa abba lammaffaa nyaachuudhaaf harka qaratee karoora baafatee imaltuu eegaluu deema. Marraa tanoo milkaa'oo laata? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaya. Haay, wayiin si hime. Arra abbaa kee amaanaa eegi naan jee beekta. Mee qulfii na kanni gaa. Qulfii natti hin kennu. Haay, qulfii natti hin kannine maal jechuu? Amma abbaan kee amaanaa jee na kannee bar na kanni gaa qulfii ulaan bana. Qulfii hin jirtu. Maaliifi? Deem dalagadhu. Haay, qulfiin hin jirtu deem dalagadhu. Ee. Amma qulfii ulaatti banadhaa na kanni gaa. Hin jirtu qulfiin. Bara abbeetiitu amaanaadhaa mucoo tana eegi naan jee ati qulfii maatti qoqqodda akka dulloota qulfii qabattee ati ijoollee sitti natti hin fakkaattu. Maali moo namni akkanaa? Hin kannuu deem dalagadhu. Nin dalagadha qad dalagadhu. Boo waan namni guddaan namatti himu qabu ati namatti hima. Ati nama guddaa miti. Inatin deem dalagadhu. Ish hattummaa ammaa si godhe. Namni dalagata deem dalagadhu. See maal liqimsi mucoo maal liqimsi si duuba namaa jira moo? Mucuma xiqqoo tanaatu keessa ifiif haasa'etti moo? Namaa keessa haasa'u. Fuularraa na beeyte moo? Deemisarraa na beeyte mucoon tun hattuu deem dalagadhu naan jette. Xiqqoo tiyya. Aniin dalagadhaa. Jireenyi sobaas jireenya keessatti hin fakkaatin. Atuma haasawama nama si keessa haasawamu nama biraa haasa'u jira. Anuma dubbata. Yaa Rabbi nu gargaari yaa Waaqa nu gargaari yaa Allah nu gargaari. Deem makiinaa namaa dhiqiti. Halmaana ta'e jiraadhu. Waaratti dubbisne wallaahi. Waanuma feete waan dhugaa naan jette har'a takkaa namni akkana na amansiise jechuudha. Namni akkanatti anaatummaa barbaada. Ilmoon xiqqoo Ana afaan irraa hin dhayne akkana na gorsiti jeejjaan. Ah! Baguma rabbi mataa kana si laaffiseeti. Deem dalagadhu. Marabbaa, marabbaa, marabbaan hin dalagan. Yoo hojjechuu baatte siin ja'a kun namaa. Kanaaf yaadu guutoo hojjechuu si dhamaa. Kanaaf yaadu guutoo hojjechuu si dhamaa.